Ta'aatii bakka jirtan Rabbirraan argadha. Rabbiin na argaa jira. Sadaqaadha jedhaan iyyadhaatii gargaaraanii. Obbolaawwan kan keenya afaan Oromoo kan hin dhageenya jalatti argamtan immoo isinis hin hirmaattu, hin gargaartu. Abdii guddaa isinirraa qabna. Hundumti keessan hirmaadhaa. Akkaawuntii qabattanii jirtu. Warra Oromiffan nageenya caalaa warri Amaariffan dhagahanullee akkaawuntii simaa waan jiruuf nan hubachiisa. እዚህ ጋር የምትገኙት እህት ወንድሞቼ፣ ኦሮምኛ የማሰሙት እንግዲህ እዚህ በምስሉ ላይ የምታለቅሰው እህታችን በዚህ ሰዓት already ከሀገር ከወጣችው 2 ወር ናት። mute አለ እስኪ mute አድርጉ። 2 ወር ናት። በዚህ ሰዓት ግን እናቷ በወንድሟ እንደተገደለች እና እንዲሁም ደግሞ ሬሳዋን ደብቆ ከ4 ቀን በኋላ ነው ሬሳዋ የተገኘው። እጇን እግሯን ምናምን ቆራርጦ ማለት ነው። So እኛችን እህታችን ካለችበት ቦታ ለማውጣት ወደ ሀገር እንድትገባ ገንዘብ ያስፈልገናል። ይህን ገንዘብ ለማግኘት ደግሞ ያዘጋጀነው አካውንት አለ። እባካችሁ ሁላችሁም የቻላችሁትን አሁን በሚነግራችሁ አካውንት እያስገባችሁ እችን እህታችንን ወደ ሀገሯ እንድትገባ እናድርግ። አካውንቱን ለመያዝ ተዘጋጁ። Application ኑ ላይ ግቡ፣ ወይም በሌላ ስልክ ያዙና ከዛ በኋላ ወደ application ግቡ። 1596 61 85፣ ስም ልሉአ አብዱልቃድር አብዶ ነው የምለው። Hundumti keessan waan dandeessanuu karaa kanaan gargaara. Share share godhaa. Akka Mubeen jedhe namni kuma hedduu, abbaa qabeenyaa hedduu qabna. Maaloo biyya keessa jirtu, biyya alaa jirtu, maaloo asirratti waan birrii 50n ol kadhatan osoo hin taane namni tokko 100,000n, 200,000n, 50,000n waan kennuu danda'udha. Maaloo hundumti keessanii waan dandeessanuu hirmaadhaatii. Obboleettii keenyaaf haa qaqqabnu. Obboleessa isheetiin haati ishee ajjeefamtee jirti. Reeffi ishee illee dhokatee guyyaa sadii afuriin booda fooliin naannoo itti dhaga'amuun reeffi ishee argamuu danda'e. Kanaaf gara jabeenya akka kanaa kana waliin taanee nuti yeroo akkanaatti yoo waliin dhaabbanne in ulfaata. Hundumti keessan karaa akkaawuntii 1596 61 85 Lulu'aa Abdulqaadir Abdoo akkaawuntii jedhu kanaan waan dandeessan gargaaraa. Maaloo yoo maal dhabdan share, copy link irraan dhaabina. Itti fufaa namni tokko Mubee qaxxil. Haadhattii yaaddee dheebottee hun agarre haadhattii deebitee. Loluu waan sochoone. 60,000. Mucaa kottaa ispoortii qajeelu. 60,000 seenee amma hojjaan seenee ba'u. Baay'ee siimii akkaawuntichaa waan an harkaan hin qabneef application irra seenee. Munaan itti fufi. Yoo namni biraan jiraanne Mubee Munaa qaxxiibbat Munaa itti fufi. Isheetichi ishee Abuzaad. Amaan. Amaan. Ustaaz Abaazar dubbadhaame. Warri na galchaa na galchaa jettani galtanii hunda maal gootan? Akkaawuntii irra seenaa waan gootaniif godhaa, please. Nama hunda galchinee hin dhaqqabnu. Obboleeyyan kiyya, guyyaa garii hancuufatu afaan nama guuta. Guyyaa garii dubbittu afaan nama guuta. Guyyaa garii waanuma dubbattu wallaalta. Isaan leenca argee fincaa'ini isuma fincaan hin qabnee jedhan. Namni haadha qabdu, haati seellee qabrii sirraa jirtu, haati teellee immoo addunyaarra jirtu. Namni seenaan kun nan dhaqqabin jetti. Namni keessattuu haadha. Keessattuu haadha. Keessattuu haadha. Haadha namni qabdan hundi keessan. Takka Rabbiin isin hin qabne ani. Hadha Rabbiin isin qabe wallahi. Mucayyoo tanaa tumsaa fi garra kanaa tumsaa. Waan guddaa miti, waan dandeettiin birrii 5n, 10n, 20n, 30n bira dhaabadhu. Mudannoon akka malee sin mudatin. Wanni ganda kana tuqe sin tuqin. Wanni musiibaan ganda kanatti galte sitti hin galin. Obboleeyyan tiyya, musiibaan ganda kana galte sitti hin galin. Mee musiibaan ganda kanatti galte sitti hin galin izni Rabbiitiin. Namni qalbii rifaatuu kanaan nuti du'aa'ii siif goonu. Wallahi namni qalbii rifatee du'aa'ii yoo sii godhe du'aa'iin sun hin qeebalamti. Mee namnummaa shanii namnu mee nama 10 ka 10,000 10,000 as jala naa barreessu barbaadame. Nama an du'aa'ii godhuuf nama kudhani ka haati tiyya akka malee narraa hin ta'in jedhu mastar naa haa laalu. Nama 10 10,000 10 as jala naa barreessaa mee. Ka qalbii rifaatuu tanaan ani du'aa'ii godhuuf namni kudhani qarshii 10,000 10 as jala naa barreessaa mee nama 10 bichaa Ammuma barbaada nama achitti 10. isinii galchu sheeka isinii galchu. Munaan Ka galchu Eh. ka galchu ka amma danda'ee galchu nama kudhanii lakkoofsa mee 10,000 10 as jala barreessa galchaatii risiitii nuu ergaa keessaan baarakallaahu fiikum ka amma nuu galchuu dandeettan namni kudhanii nama 10 nama kudhanii ka mudannoon tun akka nan mudanne jettu. Namni laal madaan ustaaza dhiifama isin namni madaan itti jirtu hadha du'aayin tiyya naa qeebalamti jette wallahi rabbiif jecha du'aayin tiyya hadha naa qeebalamti jette ka har'a waa hunda niyyattee laal madaan sitti jiru madaa san rabbiin si haa fayyisu boonnee du'aayii sii goona ustaaz illee du'aayii sii godhani rabbiif jedhaati Ka amma galchu ka nun kijibinaa ki rabbiin isinitti arga akkaawuntii illee kunoo luulaan harkaa qabdi ustaanni du'aayii isinii haa godhanii dubbii teessan itti fufaa ustaaza dhiifama. Ee na galchaa miti olillee galtu maal goota namuma 10 nama 10,000 10 nuu galchu barbaanna nama 10 itti aane warri lakkoofsa 10 10 barreeffattan kuni galchaatti du'aayii isinii goona wallah wallahi hadha dhukkubsannee du'aayii isinii goona nama kudhanii luulu'aa laali ati birriin 10,000 yoo risiitii sirratti dhufe nama kudhanii nama lakkoofsa 10 10 barreeffatu kana akaawuntii mastar isinii haa himu. Kinoo namni wayii 30,000 jedha. Rabbi barakaa sii haa godhu abbaa kiyya. Rabbi barakaa sii haa godhu. Rabbi barakaa sii haa godhu. Mudannoon akka malee qe'ee tee hin dhufin. Mudannoon akka malee qe'ee tee hin dhufin. Intala hireen mokkoramte hadha hireen tee haa baatu. Gurbaa hireen mokkorame hadha hireen tee haa baatu. Nama dalaydee wayitti bu'uu dhabde iznii Rabbiitiin ifaajeef xaariin haguma qaraxre haa ta'u. Namni wayiillee qarshii 20,000 jedha sheeka kino dafii nuu galchi risiitii nuu ergi baarakallahu fiikum qarshii 20,000 jedhan rabbi isinirraa haa jaalatu abbo kina kino akkana isin beeka oromoo tiyya maal 10,000 nu gaafattan namni wayiillee qarshii 9,300 kuni martuu warri amma jettan kuni marti keessan risiitii nuu erga ammuma nuu ergaati risiitii nuu ergi mudannoon akka malee sitti hin galin mudannoon akka malee qehee teessee Okay. ilmi Okay, akkaawuntii tanuma keessa afaan takkatti ustaaza. Akkaawuntiin 1596 61 85 gizee sadii irra isinii deebi'a. Warri hin galchine jettan akkaawuntii dhabdan yookaa carraa akkaawuntii dhabdan 1596 61 85 Luulaa Abdiqaadir. Warri akkaawuntii dhabdan warri akkaawuntii dhabdan 1596 61 85 ustaaza dalagaa keessan itti fufaa. Akkasi obboleeyyan tiyya ee namni argitanii Rabbiin nan mokkorin waan hin taaneen jettu. Balaan akka malee qe'ee tee hin dhaabatini. Balaan akka malee qe'ee tee hin dhaabatini. Musiibaan akka malee qe'ee tee hin dhaamatini. Musiibaan akka malee qe'ee tee hin dhaabatini. Qarshii 8,000 jedha namni wayiillee as jalaa. Ammuma nuu ergi Rabbi barakaa sii haa godhu. Ammuma nuu ergi Rabbi barakaa sii haa godhu akaawontii kanarratti. Hin beeynu nullee boru waan nu mudatu. Har'a nama kanaaf dubbanna boru yookiin nu'uuf dubbatan. Nama heddutu makiinaa ganama marii qabatee bahee galgala janaazaan gale. Na galchi warri jettani. Namni hoyiillee qarshii 45,000 jedha. Abboo Rabbi barakaa isaa haa godhu. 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 Niyyadhu asuma jalatti. Du'aa'ii sii goona wallahi du'aa'iin nama qalbiin isaa madaahe keessattuu haati duute tun haadha teenna rabbi balaa akka malee sirraa haa qabu balaa ilma malee rabbi sirraa haa qabu balaa hintala hin taane rabbi sirraa haa qabu rabbiin hadha ijoollee tana kaan akkana kuffisee mataa of wallaalee tuun biyya ambaati akkanatti boottu namni wayiillee aliilleen anis qarshii 20,000 jedha baarakallahu fiik rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Barakaa Rabbi sii haa godhu. Lafee tiyya barakaa Rabbi sii haa godhu. Rabbi waan kee haa dubbatu. Boru qarshii 9000n dabarsaa Rabbi barakaa sii haa godhu. Barakaa sii haa godhu. Wanti akka malee sin mudatin. Ilmi bade qehee tee hin dhufin. Intalti badde qehee tee hin dhufini. Barakallahu fiikum. Wallahi galatoomaa. Takkaa isin biraan saalfanne ijoolle. Takkaa waa ol fudhannee isin biraan dhabne. Ammatti nuu galchaa ammatti ammatti ammatti. Waan tokko Mubaarak. sadaqaa kijibaan sadaqatina. Sadaqaa kijibaan sadaqatina. Sadaqaa deynii Rabbii ofirratti hin fuudhinaa. Deyniin namaatuu guddoo. Deynii Rabbii mataa kee irratti hin baatin. Namni hin dandeenne ammuma copy link repost godhiiti asumarra taa'ii warra asirru kana haa laalanii dhufanii Waan follow illee itti godhiifi. himaa, waan illee itti himaa ustaaza kiyya, waan illee itti himaa namni dhufaa deema gabaan Wanti tiktookii kuni. wanna anillee biyya kami qara abbaa Abdallaa biyyi eessa? Biyyi biyyi Arsii Nageelleeti, Arsii Nageelleeti. Arsii Mucaattii tanaa fi Nageelleeti. mucaa as jala ciisu kana obboleessi jaraa biyyatti haadha qalee kukkutee lafa jalatti awwaalee guyyaa sadihiif achi reefki ajaa'ee jennaani achi akkasi fuudhanii mucaalleen hidhaa jira mucattiin tun mucaan kun hospitaala jira mucattiin tun ammoo mana maadamii Dubaay jirti dheengadduma wannaa irraa daladde maal jedhan natti himaa kana waraqata namarraa dalagan sani Maali maqaani waraqatuma dheengadduma ID irraa daladde Mubaarak itti bilbilee jennaan ID irraa dalage gad hin dhiisu jetteen. Mucattiin maraatuu keessa jirti. Mana maadamii irra jirti. Achitti mucattiin tun rakkinni isii achirra gayaa isiinuu gubachuu dandeetti achittuu du'uu dandeetti obboleettii teennaa Nu mucattii tana achirraa baasuuf namittii saniin birrii isii kennane. Rabbiin sodaadhaa du'aayii illee namni feetan wallaahi garaa irraa isinitti himu jirra garaa irraa isini boo'u jirra. Kabajaa keessani ijoollee mala maadamii du'aayii namni hadha madaa qabdu madaan kiyya ni fayya jettee eeggattu. Namni bultiin itti hammaatte bultiin tiyya ni tolteettu. Namni dalagaan itti hammaatte dalagaan tiyya ni tolti hadha jettu garaa irraa Rabbii keennatti imimmaan boonnee sii goona ustaazni sii godhani galchaa akkaawontiin 1596 61 85 akkaawontiin 1596 1596 61 85 Maqaan Luula Abdiqaadir jedhama. Insha Allah ustaaza du'aayii naa godhii fi itti naa fufi ati. Luula lu'ulu'aa galchaati. Luulaa Luulaa Galchaa deebisaa jira. Mubaarak Galchine Mabruuk. galchine jedhaa jiranii. Ijoolle ijoolle gaafa namni mokkorame rabbi isin hin mokkorini. Mubaarak Musammaa. Ijoolle Sharafuddiin hin qabdu motii Ijoolle tanaati. Ijoolle ta ambaa bitaalle mirga isinii haa taatu. Yaa nama hadha nu gammachiifte hoo rabbi addunya aakhira si haa gammachiisu. Mucayyoon tun gaafa biyyaa baatu hin dalagadha jettee biyyaa baate akkuma anaaf si'ii. Mudannoon akka isii mudatee kun sin mudatini. Sanuu namni jalaa ajjeesellee haadha. Namni haadha ajjeesellee ilma irraa dhalate. Ka jigee booyu kunillee ilma akkasiiti. Mucayyoon sammuu dhabdee iyyitu tunillee haadhatu irraa du'e. Madaa madarraan itti gale warra kana musiibaa Rabbi itti galche. Rabbi immoo yaf'alu maa yashaa waan fedhe dalaga. Laa yus'alu ammaa yuf'alu hin gaafatamu waan dalagerraa. Kanaaf sa'aadaa fi barakaan tee haa taatu. Mudannoon akka malee qehee tee hin gahini, si bira hin gahini. Ilmi bade qehee tee hin dhufini. Waan akkanaa Rabbi si hin dhageessisini. Warrii amma mee 10,000 jenne 5000 shaniin namuma 100 barbaanna mee. Lakkoofsuma shan shan barreeffadhaa mee warri 5000 shan amman galcha jettu lakkoofsuma shan shan 10,000 jenne kumuma shan shan ani hin galcha warri jettu lakkoofsuma shan shan barreeffadhu baarakallahu fiikum akaawuntii kanarratti rabbiin mucayyoo tana boochise sin boochisini akaawuntii si haa himani nama tokko arganne baarakallahu fiikum maammee argannee jirra urjii Akkaawuntii argannee himu jirra Ee qoyaa hin himtani urjii argannee jirra eshi dirama 200 illee argannee jirra Aadamiin argannee jirra Aabbee argannee jirra baarakallahu fiikum bareeda hayaatiin argannee jirra warra 5000 shaniiti kun Sanuu ka amma nuu galchitan. Akkana kinoo ummanni barreeffata lakkoofsa 5 barreeffadhu baarakallahu fiikum doktorallee argannee jirra waan ofiillee argannee jirra maammee yeroo laman barreessina yeroo laman barreessina 5000 namni rabbii imimmaan kana narraa haa haqu jette warra asirra jiru kana immoo namni faamiliin isaa argee haa dhufu Yoo ati asii ummata kana follow goote familiin ummata kana follow san argee irra hin dhufa live irra dhufa warra asirra jiru kana follow godhiiti sababa ati follow gootee repost copy link gootuun familiin ummata kanaa yoo dhufee birrii shan shan kennate bareeda baarakallahu fiikum nama 200 barbaanna nama qarshii meeqa nuu kennu nama qarshii 5000 nuu kennu nama 200 baarakallahu.